Ashamar kafune kabajam tuta matiwan chanali Kenya video kana kesati Geemii qofa taphachuudhaan Geemii qofa taphatanii akkaataa itti mallaqa argachuu dandeessan yookiin Bitcoine akkaataa itti funaannachuu dandeessaniin isin barsiisa. Ega kabajamtoota maatiiwwan chaanaali keenyaa waa'ee Bitcoine kana booda baay'ee waan baay'een isinitti himaa waan baay'een isinitti agarsiisa jechuudha. Addunyaa kana keessa biyya barbaadan teessanii Bitcoine argachuu ni dandeessu, bitachuu ni dandeessu, maayin gochuu ni dandeessu. Maayin gochuu jechuun fuulduratti maal akka ta'e isinittiin agarsiisa, mallaqa akkaataa itti argattanidha jechuudha. Innis maayin gochuun kompiitara gurguddaa fayyadamuu dandeessu, moobaayila keessan fayyadamuu dandeessu, namni intarneetii keessa jiru kamiyyuu moobaayila isaatiin galii argachuu ni danda'a waan ta'eef namni kamiyyuun isiniin jedha Geemiin har'aan isinitti agarsiisu. Geemii baay'ee baay'ee salphaa ta'edha. Maatiiwwan chaanaali keenyaa nu wajjin imaluun akka bu'aa qabeessa taatan isin taasisa. Namoonni chaanaali keenya subscribe hin godhin, please chaanaali keenya subscribe godhaatii barnoota kana booda dhufanii fi jireenya keessan fooyyessuu danda'an hundumaan nu wajjin ta'aatii hordofaan isiniin jedha. Jalqaba irratti appilikeeshinoota Geemii ittiin taphannu kanneen argachuudhaaf play story nu barbaachisa. Play story keessa seenneeti kan buufannu namoota moobaayilii androidii fayyadamtaniifan isiniin jedhe. Namoonni moobaayiloota akka iPhone appilii fayyadamtan immoo app story keessaa buufachuu ni dandeessu jechuudha. Kabajamtoota kana hunda durayyuu garuu coin base application jedhamu isin barbaachisa yookiin akkaawuntii coin base qabaachuu qabdu. Akkaawuntii coin base banachuudhaaf dursa ni dursa jechuudha kabajamtoota. Garuu isin Geemii taphatanii erga kuufattanii booda, Bitcoine erga kuufattanii booda yoo coin base illee banattan homaa waan baay'ee nama rakkisuu miti jechuudha kabajamtoota maatiiwwan chaanaali keenya. Egaa Bitcoine taphadhee ani Geemii kana taphadheen jira, yaaliidhaaf taphadheetin jira, Bitcoine argadheetin jira, baasetin jira. Mee Bitcoine baasillee waan hundumayyuu wajjin laalla jechuudha kabajamtoota. Coin base akkaataa itti banattan viidiyoo biroo keessatti isiniin barsiisa. Haa ta'u malee Elsaytech teknoolojii mucaa barsiisuudha. Mucaa Oromooti Elsaytech. Lakkoofsa description box jala linkii viidiyoo coin base akkaataa itti banatan agarsiisu isiniif hin kaa'a. Achi jala seentanii erga Geemiiwwan kana taphattanii coinii baay'ifattanii booda coin base akkaawuntii akkaataa itti banatan viidiyoo laaltanii san booda banachuu ni dandeessu. Yoo isinii garuu baate anillee isiniin gargaara. Viidiyoo birooti isinan hojjedha jedheetin jira. Jalqaba irratti garuu Geemiin kun baay'ee baay'ee salphaadha. Baay'ee Geemii baay'ee salphaa ta'edha. Kabajamtoota namni hundumtuu taphachuu ni danda'a. Beekumsa hin barbaachisu, piroosesiin qabu baay'ee salphaadha. Hunduma dura imeelii qabaadha. Imeelii yoo hin qabaatiin waan tokkollee hojjechuu hin dandeessan. Intarneetii yoo hin qabaatiin waan tokkollee hojjechuu hin dandeessan. Intarneetiin fayyadamtan imeeliin qabdan jechuun isin addunyaa kanarraa ala jirtu, duubatti haftanii jirtu jechuudha. Play Store keessa seenna. Amma applikeeshinoota kanneen download godhan Play Store. Play Store keenya yeroo bannu bakka akkanaatu nu dhufaa. Bakka search jettu kana keessatti Bitcoin Pop jettanii search gootu. Bitcoin Pop yeroo jettan kunoo kanatu isinii dhufaa. Applikeeshinii gubbaa irratti dhufu kana download godhadha. Kunoo Bitcoin Pop Earn Real Money jedha. Mallaqa dhugaa ta'e argadha jedhaa jira. Okay, inni applikeeshinii kami jechuudha? Applikeeshinii kana jechuudha. Bitcoin Pop jechuun itti aansaatii kanallee buufadha. Yoo barbaadan tokkollee isin gahaa. Garuu kuniifi kun walumarratti isiniif kuusu. Kuniifi kun applikeeshinuma tokko. Garuu waan isinii dabalutu jira. Isas isiniittiin hima. Waan isinii dabalu jira. Advantaajii qaba applikeeshinoota lamaan buufachuun. Inni lammata Bitcoin Blast applikeeshinii jedhamudha. Bitcoin Blast Earn Real Money jedha. Kunis jechuudha biilingiidha. Biiling applikeeshinoota mallaqa namaaf lakkaa'anii applikeeshinoota dhugaa ta'aniidha. Kan hojjetaniidha. Feekii miti. Cheek godheetin jira. Parsantii 100% jechuudha. Viidiyoowwan kanneen applikeeshinoota kanneen buufachuu yoo barbaadan linkii isaanii description boxii jala isiriifin kaa seentanii laaltanii buufachuu ni dandeessu jechuudha. Okay, amma geemota kanneen baneetin isinitti agarsiisa jalqaba irratti waan gochuu qabdan. Okay, applikeeshinii kanan banaa jalqaba irratti. Okay, applikeeshinichi jalqaba irratti yeroo banu load haga godhuuf haga banuuf xinnoo ni tura. Amma dafeet banaa jira. Yeroo haala kanaan isiniif bane jechuudha kabajamtoota maatiiwwan chaanaali keenyaa. Direct taphachuu ni dandeessu. Play kan jettu tuqxanii kara taphaatti seenuu ni dandeessu. Taphni isaa baay'ee salphaadha. Kunoo play gootu. Play kan jettu isiniif dhufte jechuudha. Play godheetin taphadhee isinitti agarsiisa jechuudha. Okay,
Baay'ee salphaadha geemii akkana taphachaa oollee jechuudha. Akkanumaan osoo homtuun kanfalamiin taphachaa oollee jechuudha. Amma kubbaa akkanaatu nu dhufa. Kubbaa sana kan ishee fakkaatutti buusna jechuudha. Okay, kan ishee fakkaatu yoo hin jiraatin kan biraan jijjiiranna. Akkanatti caccabsina jechuudha. Waan adii kana ni caccabsina. Amala garaagaraatu isinii dhufa. Kun waan baay'ee salphaa ta'edha. Geemii akkanaa taphatanii maallaqa isiniif lakka jechuudha. Okay. Fixuudha. As keessatti wanti hubachuu qabdan as keessatti B jedhama. Fakkeenyaaf diimaa kana keessatti B kan jettu ni jirti. As B kan jettu ni jirti. Bitcoinidha guys. B kan jettu ni jirti. Bitcoinidha. Isaan kanneen cabsuu isaan bira ga'uudha. Taphni guddaan jechuudha. Kana taphachuu osoo hin ta'in kun baay'ee salphaadha irraa hin rakkisu. Garuu isaan bira ga'uudha. Isaan kanneen bira ga'uudha. Kanneen caccabsitanii bira ga'uu qabdu jechuudha. Kun geemii adeemsa keessa bilisaan ofii keessanii irra deddeebitanii yaaltanii amalli isaa maal akka ta'e isiniif gala jechuudha. Applikeeshinii akkanaati. San booda isiniif lakka jechuudha. Kabajamtoota amma duubatti deebi'eetiin isinitti agarsiisa. Duubatti deebi'een isinitti agarsiisa jechuudha. Okay. Gara duubaan deebi'aa jira. Applikeeshiniin kun guyyaatti yeroo 15 akka taphatan isin taasisaa. Akka mo'amne gootanii isiniif ture jechuudha. Yoo mo'amtan garuu gizee 15 yoo mo'amtan baqqaasan booda tureeti kan dhufe jechuudha. Sa'aatii 6 booda deebi'ee isiniif bana jechuudha. Kabajamtoota pilee kan jettu tuqxanii taphattu. Amma geet istaartir kan jedhu naan tuqaa fakkeenyaaf jalqabarratti jechuudha. Imeelii keenya wal qunnamsiisuu qabna. Imeelii keenya just yoo kuufattanillee rakkoo hin qabu garuu kanuma kuufattan san gara imeelii isinii dabarsa. Geet istaartir kan jedhurraa jalqaba. Geet istaartir jettanii sana booda continue with google jedha. Google akkaawuntii jechuudha. Imeelii keessan jechuudha. Isa isin gaafachaa jira. San booda kunoo akkaawuntii kanaan wal qunnamsiisa. Akkaawuntii kanaan akkaawuntii coin base banattanii qabaachuu qabdu. Akkaawuntii coin beezii imeelii ittiin banattaniin connect walitti gootu jechuudha. Kabajamtoota kunoo kan inni isiniin jedhe kana 15 irraa 15 qabduudha. Amma carraa 15 yeroo 15 taphattanii jirtu hin taphanne duwwaadha. Qabxiin keessan asitti lakkaa'amaa duwwaadha. Homaan qabdan jedhaa jira. Erga isiniif lakkaa'amee booda cash out kan jettu tana ni tuqxu. Cash out yeroo jettaniin inni maallaqa isiniif baasa jechuudha. Torbanitti yeroo tokko waan taphattan waan isiniif kuufame torbanitti yeroo tokko gara baalaansii keessan jechuudha. Gara bitcoiniitti jijjiirratanii coin base keessan keessa galfattu jechuudha. Kabajamtoota maatiiwwan chaanaalii keenyaa namoonni bitcoiniidhaan kana booda waliin imaluu barbaadan steppii isaa hundumaa waan isinitti agarsiisuuf anuma waliin ta'a. Okay. Amma kun duwwaadha. Yoon taphadhe naaf lakkaa jechuudha. Fakkeenyaaf steppii tokko taphadhe isinitti agarsiisa. Jalqaba irratti beeksisni akkanaa isinitti dhufuu danda'a. Maallaqni kan funaanname isiniif kaffalamaa jiru. Bitcoiniin kan funaanname beeksisa kanneen irraa waan ta'eef obsaan beeksisa kanneen eegaatii wanta akkanaa yoo isinii dhufe waan akkanaa eegsii yoo isinii dhufe eegsii godhaati gara geemii keessanitti deema. Haga inni dhufuuf garuu obsaan eegaa. Play. Amma taphadheen qabxii galmeessee isinitti agarsiisa jechuudha. Ana waliin ta'a. Bitcoinii tokko amma argadheetiin jira. Bitcoiniin jedhamu kabajamtoota already salphumatti akka isiniif galuuf malee saatooshii jedhamu bitcoinii bira hin geenye jechuudha. Bitcoiniin isinitti agarsiisa. Saatooshii bakkitti jedhamuu fi bitcoin bakkitti jedhamu ni jira waan ta'eef adda addummaa isaa isinitti agarsiisa. Okay, amma geemii kana dirqama moo'achuun qaba. Isinitti agarsiisa osoo jiru moo'atamee akkanatti hin korfine. Okay. Akkanatti kukuffisuu danda'u qabdu amma chaansii baay'een qabu kabajamtoota. Haa ta'u malee qabxii argadheetiin jira naa lakkaa'ama. Already geemiin dhumateera asitti 0 jedhee jira. Okay. Amma kunoo koonii asitti naa lakkaa laaluu qabdu. Okay. 0 kan jedhu sun 10245.
asitti naaf funaanii jira jechuudha. Amma kun pointii ana maqabu jechuudha. Bitcoinii miti guys, bitcoinii miti. Already amma gara homii keenyatti deebi'a. Kana booda isin carraa hedduu qabdu irra deddeebitanii taphachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaani mallaqa kana argattan jechuudha. Cash out kan jettu sana kiliikin godhaa fakkeenyaaf. Amma bitcoin kan jedhamu kun asitti isinitti agarsiisa. Asitti lakkoofsi dhufuu jalqabee jira jechuudha. Amma kabajamtoota baasuudhaaf, as keessaa baasuudhaaf, jalqaba gara coin beezii keessanii baasuudhaaf 1245 irra jira. 1800 taphachuu qabdu. Ammuma taphachuu ni dandeessu. 1800 amma isinii dhufa. Baay'ee salphaadha baasuudhaaf jechuudha. Garasitti amma saatooshii duwwaa qabxii duwwaa jedhee lamaan qaba jechuudha. Saatooshii wanti jedhamuuf zirzirii jechuudha. Sharafa bitcoinii jechuudha. Asitti tokko gaafa ta'e gaaf kana bitcoinii tokko arganne jenna. Kan qabxii kana achi jiru saatooshii jedhamee waamama. Warri saatooshii fi bitcoinii maal akka ta'e addaan baastanii beekuu barbaadanis kunoo saatooshii kan jedhamu yoo duwwaa qabxii duwwaadha gadi ta'e, kanaa gadi yoo ta'e jechuudha. Isinii gadi jedheetiin abdadha. Kun amma gara akkaawuntii keessaniitti darbuudhaaf 1800 taphachuu qabdu. Ani taphadhee dabarfadheetiin jira. Amma isinittiin agarsiisa akkaataa itti dabarfadhee fi baalaansii kiyya isinittiin agarsiisa. Perfeektii jechuudha. Waan kanatti akka amantaniif jechuudha. Koon beezii kiyyaan isinitti agarsiisa. Isinii fi hojjadhe jechuudha. Addatti jechuudha isinitti agarsiisuuf. Okay, kun coin beezii kiyya profit kan jedhu ni jira. Bitcoin kun asitti akkuma argitan 0.000 jedhee 12 jedha. 12 BTC bitcoinii jechuudha. Saatooshii 12 qaba jechuudha. Saatooshii 12 as dura hojjadheetiin jira jechuudha. Kun baalaansii kiyya jechuudha. Kun baalaansiidha. 00 jedha. Baalaansiin keessan 00 jedha. Yeroo banatta waaleetii keessan keessatti jechuudha. Waaleetii jechuun kanuma coin beezii jechuudha. Kabajamtoota, okay, hojjechuusaa akkasittiin isiniif mirkaneessee jira jechuudha. Kanumaafuu geemii qofa taphachuudhaan mallaqa argachuu ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf kanuma keessa seenetiin isinitti agarsiisa. Duubatti deebi'ee akkaawuntii kiyyasaniin armaan dura as keessaa baasiin taasisee ture. Baasii gochuu kiyya isiniif mirkaneessuudhaaf jechuudha. Applikeeshinoonni hedduu hin amanamanii gama bitcoinii kanaan feekitu jira jechuudha. Inni hojjeta jedhamee bitcoinii erni godhaa argadha jedhee ni soba jechuudha. Weebsaayitiiwwan hedduu akkas ni jedhu. Okay, kabajamtoota kunooti. Ammas ani baalaansii hedduun qaba. 1162,661 koinii hagana taphadheetiin jira jechuudha. Amma qabxii hagana galmeessetiin jira jechuudha. Armaan dura baafachuun koo amma guyyaa lama booda baasuu dandeessa. Guyyaa lamaa fi sa'a 8 booda baasuu dandeessa. Dheennatti agarsiisa. 2 days 8 hours 34 minutes after this. Kana boodan baasuu danda'a. As kiliik godhe yeroon isinitti agarsiisu baalaansiin amma qabu kun hangana dhufa jechuudha. Saatooshii 1163 dhufa jechuudha. Duraan saatooshii meeqa baasetiin jira? 12 baasetiin jira. Akkuma coin beezii keessatti reefu isinitti agarsiise gaafa March 8tiin baase jechuudha. As dura bara 2021 emailii kanaan hin baase. Kun emailii hide godheen isinitti agarsiisa. Already isinitti agarsiisu jechuudha. Emailii secured ta'uu qaba waan ta'eef jechuudha. So guys, wanti isin asirratti taphattan akkanumaan ifaajee qofaa miti jechuudha. Galii isiniif ta'a. Yeroo dheeraa booda garuu guyyaa tokko mallaqa baay'ee, ji'a tokko mallaqa baay'ee hin argattanii yeroo dheeraa booda garuu mallaqa guddaa isiniif ta'uu danda'a. Sababni isaa wanti isin kuufachaa jirtan saatooshiidhaa gara bitcoiniitti ol guddachaa kan jirudha jechuudha. Gara bitcoiniitti ol isiniif guddate jechuun bitcoiniin gatiinsaa kan amma jiruun waan waggaarraan jirreef xiqqoollee yoo qabaattan kanuma qabdan santu dachaa hedduun isiniif dabale jechuudha. Akka yaadattaniif bitcoiniin waggaa har'aa dolaara 1800 ture. Amma garuu hanga dolaara 1054 gahee jira. Kun barnoota baay'ee faayidaa qabeessadha. Kutaawwan itti aanan immoo itti fufuu applikeeshinoota kanneen lamaan buufadhaati. Taphachaa oolaa. Kanarraa kanaan raawwateera. Viidiyoo birootiin walitti deebina.